Rabbiin agartanii walitti qabee wal nu garsiisee nu gammachiise kana mee maal jennaan? Alhamdulillahi Rabbil Aalamiin. Mee ammallee itti deebi'a. Alhamdulillahi Rabbil Aalamiin. Ammallee itti nu sadeessa. Alhamdulillahi. Alhamdulillahi Rabbil Aalamiin. Alhamdulillah. Bismillaahi, mee agartanii keessummaa nu dhuftetan agartanii keessummaa nagaa yaa Rabbi nu godhe. Aamin. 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 Warra du'aa hadhaa guyyaa kana agartanii Ramadaana keessa garataa jiran keessa mata duree isaan nu godhi, yaa Rabbi nu milkeessi. Aamin. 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 Isiif agartanii jamaa isiillee, isiif maatii isiillee. Alaikum salaam wa rahmatullah. Kottaa garaa si qaba. Akkana si qaba jimaamuti. Akkana si qaba. Isiif jamaa isiitii fi alaaf ali isii wajjin, muslima isii jaalatu wajjin yaa Rabbi nu milkeessi. Aamin. Yaa Rabbi nu milkeessi. Aamin. Yaa Rabbi nu milkeessi. Aamin. Aamin. Gaflaa isiin qabdu kan asuma yaa Rabbi irraa dhabama yaa Rabbi. Aamin. Yaa Rabbi irraa nu kaasi. Aamin. Yaa Rabbi irraa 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 kaasi. Aamin. Yaa Rabbi nu fedhi. Aamin. Yaa Rabbi nu fedhi. Aamin. Jamaa isii fakkaatu wajjin yaa Rabbi nu fedhi. Aamin. Yaa Rabbi nu kenni. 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 Aamin. Rabbi kiyya, gartanii gammachuun taatee ta keessaa, ta garaa keessaa, waan nu gammanneef waan nu taane illee agartanii situ beeka. Rabbi kiyya, gartanii dingatuma Ramadaana kana keessa oduu as keessaa hin baane isin gammaddee waan addaa arguu yaa Rabbi nu dhageessise. Aamin. Yaa Rabbi nu dhageessise. Aamin. Yaa Rabbi nu dhageessise. Mee haasaa jedhu isaa jechuudha, mana dura hangana qaba jechuudha. Kan kanarraa kan kanaa maashaallah, gatiin isaa jechuun keessan hin oolu, 22,000 jechaadha. Gatiin isaa 22,000. Dibstaandiin kun qumatiin isaa jechuudha meetira 1 fi saantii 60, baay'ee guddaa kan ta'e jechuudha, 22,000. Ittaansee algaadha. Maashaallah, algaa baay'ee bareedu jechaadha. Algaa kana namoonni barbaadan ajadhaas hin jedha. Akkuma isin argitan kana algaa kana 35,000n hojjenne jechuudha. Akkuma isin argitan kana maashaallah, komodiinoo lama qaba jechuudha. Argitanii, komodiinoo lama qaba jechuudha. Akkuma isin argitan kana aduun kaameraa kana balleesseera, garuu viidiyoon hedduu bareeda. Meeshaan kun baay'ee bareeda. Kaameraa kun jalaa balleessee jira. Aduu waan jiruuf taapsariidhaan hojjetame mataan isaa. Komodiinoo lama qaba. Dheerinni isaa mataan isaa sirraa achi dheerata jechuudha. Namoonni barbaadan jedha isin jedha. Gatiin isaa 35,000 hojjenne. Itti aansee firaashiidha. Firaashii baay'ee quality ta'ee fi tokkoffaa ta'e jechuudha. Firaashiin kun thicknessiin isaa abbaa 30ti jechuudha. Keessa of seeneeyyuu hanganatti keessaa ol bahee argitanii, osoo algaa flat ta'ee, algaa flat osoo irraa ta'e kana caalaa baha. Algaa flat irraa kana caalaa bahaa, kun garuu algaa flat miti. Taappisarii sanii garuuyyuu akkasumayyuu ta'ee kana muluu irraa bahee firaashiin kun firaashii tokkoffaadha. Namoonni dhahachuu barbaadan firaashiin kanaa olii originaliin hundumaayyuu kun jiru jechuudha. Gatiin isaa 27,000. Namoonni dhahachuu barbaadan dhahachadhaas ni jedha. Firaashiin kun firaashii baay'ee ulfaatudha. Akkasuma firaashii tokkoffaa ta'ee gatiin isaa birrii 27,000. Ittaansee as biraa hiqaa qabdi jechuudha. Argitanii, rakabootii qabdi. Maashaallaadha, rakabootiin kun akkuma isin argitan kana meeshaalee kana qaba. Maandajaa qaba. Ka sukkaaraa qaba. Ka hixaanaa qaba jechuudha. Meeshaa guutuu qaba. Akkasuma ammoo ka itti hixaana taasisanillee qaba. Ka hixaanatti naqanillee qaba. Masqammaxaa jabanaa qaba jechuudha. Meeshaa haganaa qaba jechuudha. Akkuma isin argitan kana jira. Gatiin isaa 3,700 jechuudha. Duubaan bootaan siinii haa ta'u waa meeshaa kaa'atan boota guddaa qaba jechuudha. Argitanii, isinirraa faallaa jira, garuu isin mul'isuudhaaf kinooti boota guddaa qaba jechaadha. Boota waa kaa'atanii boota guddaa qaba. Gatiin isaa 3,700. Ittaansee siiniidha. Siiniin bunaa kun 4,700 jechaadha. Yeroo isiititti 3,500, 4,500 bitattee, amma garuuyyuu namoonni bitachuu barbaadan 4,700 galeeraa dhiifama narraa ta'a. Isin jalaa jarjarsaa jira. Yeroo ammaatitti 4,700, yeroo isin bitattetti 4,500 ture. Ittaansee sufuraa rakabutti, sufuraa rakabutti kunillee yeroo isin bitattetti 1,400, amma garuu gatiin isaa dabalee jira, bakka sana hin jiru. Ittaansee burcuqqoo aananii kana jechuudha. Isiniin aananii kun yeroo isin bitattetti 2,800, amma 3,000 fi wayii galee jira jechuudha. Namoonni jechuu barbaadan inni kun guddaa fi xiqqaa jira. Inni kun garuu guddaadhaani. Namni bitachuu barbaadan bitadhaa isin jedha. Ittaansee siinii bunaati. Siinii shaayii, siinii shaayiiti. Siinii shaayii kana kabaradootiin jechuudha. Darzana isaa birrii 1,200n bitattee jirti. Namoonni bitachuu barbaadan bitadhaa isin jedha. Ittaansee jookii fi burcuqqoo bishaanii. Burcuqqoon bishaanii tokko dheeraadha. Dhiifama keessan jalaa bahe, burcuqqoo dhedheeraa kana jechuudha. Jookii kana wajjin 1,000 birrii 800 jechaadha. Siinii burcuqqoon 12 fi jookiin jechuudha. Taasisa saarvisii firee sadiiti. Yeroo 1,500n illee taasisee saarvisii nyaataa, isaanii nyaataati. Darzan isaa 2,200. Taansee ka woxii kana 1,000 birrii 400. Taansee ka feermuuziiti. Ka feermuuzii kana yeroo isin bitattetti 5,500, amma garuu 6,000, namni hin beekne hin jiru, 6,000yyuu caaleera natti fakkaate. Ka biddeena keessa ka daabboo kana jechaadha. Argitanii ka daabboo kana namni hin beekne hin jiru, baay'ee bareeda. 1800 ka buddeenaati 2500. Akkasuma mokonkodha 7500. Saarvisii tirii nyaataati. Tirii nyaataallee akkuma sana argattan kana inni illee firee sadii isaa 3000 1500n bitatte isiin. Amma garuu gatiin dabaleera. Firee sadii isaa kana 1500n bitatte. Taansee cilfaa firee sadii qabdi. Cilfaa firee sadiiti akkuma sana argattan kana. Billaa wallee firee lama qabdi. Billaan kun billaa quality qabu jechaadha. Lakkoofsa 10 fi 8tu jiru. Namoonni bitachuu barbaadan isaallee bitachuu hin dandeettanii. Inni illee firee lama 850 natti fakkaata. Taansee maankaa darzanaa, maankaa shaayii illee, maankaa nyaataa illee hin jira. Ittaansee zayitii oomarii 1600. Buna, bunni kiiloon takkattiin birrii 800. Isiin kiiloo 2 qabdi. Sukkaara kiiloo 5 qabdi. 150 sukkaarri. Ittaansee timira qabdi. Timirri 2200. Namoonni itti bitachuu barbaadan kaartoonii jechuudha. Kaartoonii tokkotti kaartoonii tokko kiiloo 8 qabata. Ittaansee as biratti masoobiidha. Akkuma isin argattan kana masoobiin daantelii isaa malee 3200. Daanteliin isaa namoonni barbaadani birrii 600 jechuudha. Ittaansee sufuraa nyaataati 1300 jechuudha. Kan bunaatii fi kan nyaataa ofirraa qaba. As biratti uffata daa'imaatitti yoo deebine, maashaallah, uffata daa'immanii qabdi jechuudha. As biratti uffanni kun walirratti hojjetame, walirra bitame jechuudha. Baay'ee bareeda. Uffata baay'ee quality ta'ee fi hedduu bareedu akkuma isin argattan kana jechuudha. Argitanii qamisiin kun akkana walirra bitama, baay'ee bareeda jechuudha. Namoonni bitachuu barbaadan bitadhaa. Gatiin isaa birrii 4000. Kooti qabaa, jaakettii ofirraa qaba jechuudha. Uffanni kan Dubaayiiti jechuudha. Baay'ee saniif gatiin isaa dabala. Ittaansee asirratti illee qamisii, maashaallaa, qamisii hedduu bareedaa qabdi. Qamisiin kunillee jaakettii qaba jechuudha. Qamisiin isii hunduu jaakettii qaba. Maashaallaa, baay'ee bareeda. Akkuma saniif bitaa isiniin jedha. Viidiyoo isinitti hin dheeressu, dafee dafee waraaba. Baay'ee bareedaadha. Akkasuma ittaansee as biratti illee uffatuma biraa qabdi ammallee. Kunniin illee kootii qaba jechuudha. Argitanii uffanni hunduu kootii qaba, qabattollee qaba jechuudha kuni. Viidiyoo waan muddamaaruuf isin jalaa jarjarsaa jira. Baay'ee bareeda jechuudha, maashaallaa. Daa'ima xiqqishuu qabdi. Daa'imni isiillee carraa qabdi. Argitanii kootiin kunillee baay'ee bareeda. Kootiin kun leatheriidha jechuudha. Walirra bitama jechuudha kunniin argitanii. Amma tartiibaan isin himaan jiru 3800, 3500 akkas jechuudha. Uffanni kunniin kan isin mul'isaa jiru kunniin martuu baay'ee babbareedaa akkuma isin argartan kana walirratti jechuudha. Akkana walirratti malee kophatti miti. Akkuma isin argartan kana ammallee uffata biraatu jira jechuudha. As biratti kuni beelloodha. Beelloon kuni waa hunduma isaa qaba jechuudha. Argitanii akkuma isin argitan boorsaa qaba. Waa hunda qaba, kan asirratti matarra godhatan qaba jechuudha. Beelloo baay'ee quality ta'ee fi baay'ee bareedaa ta'e namoonni bitachuu barbaadan daa'imman keessaniif bitaa isiniin jedha. Iidaaf ta'ee wantoota garaa garaatiif daa'imman keessan surprise godhuu barbaadan daa'imman keessanii bituu hin dandeettan isiniin jedha. As ammallee kaasee tuuttaa qabdi jechuudha daa'imti. Tuuttaa qabdi, tuuttaan kuni shaamizii qaba. Shaamizii kana immoo maskariinaa akka maskariinaati beelloo kana jalaan hin godhatti. Garuu kanaa walirra bitama wanti isin beekuu qabdani. Tuuttaa qabdi, tuuttaadhaan walirra bitama. Argitanii? Maashaallaadhaa, baay'ee bareeda. Tuuttaa qabdi jechaadha. Tuuttaa fi shaamiziin kun walirratti gurguramu. Tuuttaan kun illee originalidha. Meeshaan kamiyyuu darajaa qabu wanti isin beekuu qabdani. Boorsaan kun ka qamisii kanaati jechaadha. Kanaa walirra bitama. Argitanii boorsaan kun ka qamisii kanaati. Ittaasee shurraabii baay'ee original taatee fi yabbaa qabdi. As biraa ka daa'imati jechuudha. Caammaallee qabdi. Caammaan lama qabdi. Tun flatiidha. Slipper jechuudha. Caammaa biraallee qabdi jechuudha. Maashaallah, uffata baay'ee qabdi. Daa'imti carraa qabdillee. Caammaa biraallee qabdi jechuudha. Caammaa kana qabdi. Daa'ima umrii isii yoon himtan akkanumatti isinii binna jechuudha argitanii. Kan isinirraa eegamu umrii daa'imaa bichaa himuudha. As biratti wantoota sila intalaaf barbaachiseedhaan daa'imallee haa taatu garuu waan intalaaf barbaachisu hundi isaa bitameetu jira jechuudha. Paantii irraa, kaalsii irraa wanti argitanii. Paantiyyuu haa ta'u kaalsii akkasuma jalaabiiba jechuudha. Wantoota daa'immanii barbaachisu hunda qabdi jechuudha. Jalaabiiballee sadi qabdi akkuma isin argartan kana. Taayitii qabdi, taayitii original taate jechuudha argitanii. Taayitii original taate babbareedduu qabdi jechuudha. As keessa maashaallaadha. Kunooti. Ka daa'ima intalaa fidheerraa ka daa'ima dhiiraa jechuudha. Ka daa'ima dhiiraa caammaallee kunoo as bira jira jechuudha. Caammaa baay'ee bareedaa ta'e qaba. Isaan ishee tisheertii jechuudha. Tisheertii illee kunooti. Shurraabiidha. Surreellee as biraa qaba jechuudha. Uffanni kun akkana fakkaata, maashaallaa siin jedhee jira obboleettii keenya. Uffanni maqaan isii eenyudha, eenyutu bitte namoonni jettan, suusuudha jechuudha, namni hin beekne hin jirtu. Ittaasee maggarajaadha. Maggarajaan kun gabarii isaatii fi ka jalaatti jira jechuudha. Akkuma kan argattan kun kuusa gubbaa isaati. Maashaallaa, baay'ee bareeda. Takaafaatiin lama jechuudha. Takaafaatiin lama jechuun qumatiin isaa, bal'inni isaa mitira 4, qumatiin isaa mitira 3 jechuudha. Yoo walitti deeme immoo mitira 2 jedhee herreegama jechuudha. Isin kan ajajje mitira 2 ajajjee, kun tokkochi mitira 2 qabachiis ni jedheera. Kunillee mitira 2, waliin mitira 4 jechuudha. Argitanii, magarrajaa baay'ee guddaati. Ka gubbarraati. Kun gabarii isaa jechuudha. Gabarii fi ka gubbarraallee waluma fakkaata. Gabariin isaa garuu takaafaatii hin qabu. Duugaadha. Maaliif waan walitti sabaasabamuuf jecha kun akkanumatti jechuudha. Gatiin isaa yeroo kan isin ka'uu jechisiifatan 12,000 jechuudha. Meeshaa ofii guutuu qaba. Sibiila illee akkuma isin argisiisan as bira qaba. Sibiila lama qaba. Akkasuma immoo qabattoo qaba jechuudha. Meeshaalee hunda qabate jechuudha. Meeshaa keessa jiru kan hunda qabate birrii meeqa? Birrii 12,000 jechuudha. Isaan ta'e kararii lama qabdi. Tokko kararii kana jechuudha. Argitanii, tokko kararii kana, kunillee gabarii kanaati jechuudha. Kunillee qumatiin isaallee akkasuma, gatiin isaallee akkasuma jechuudha. Qumatiin isaa mitira 3, dalgi isaa, bal'inni isaa immoo mitira 4 jechuudha. Argitanii, bal'inni isaa mitira 4, dalgi isaa immoo iyyuu mitira 4, qumatiin isaa mitira 3 jechuudha. Kunillee 12,000. Waanuma akkasii qaba kunillee. Kunillee waanuma akkasii qaba jechuudha. Arabaa Majlisii suusuu jechuudha. Haala kanaan qabadhee isinii dhufee jira. Maashallaa, hedduu bareeda. Abbaa 30 kennaa haadhaa fi abbaa ofiitii qopheessite. Rabbi sirraa jaalatu sin jedha. Qaalitiyyaa amala qabeetti, Rabbi sirraa jaalatu sin jedha. Arabaa Majlisiin kun akkuma isin argitan kana jechuudha. Kineetii abbaa 30ti. Mitirii 7 jechuudha. Gatiin isin dura jetteen gatii ammaa osoo hin taane gatii duraati. Gatii ammaa yaa kan namni hundi keessanuu beektanii, gatiin ammaa dabalee jira. Isin garuu yeroo isin jette tutturee jira jechuudha. Warroonni ajaja Arabaa Majlisii na biraa qabdan nama hedduutu jira. Haga nama jaha torbaatu jira. Gatii duraatiin jettanii na biraa qabdan jechuudha. Warri gatii ammaatiin na biraa qabdan illee hin jirtanii. Sunniin illee rakkoo hin qabu. Amma warroonni jechuudha barbaadan, gatiin isaa ammallee achi bakka san hin dhaabatu yookaan hin dabala waan ta'eef, hin deema waan ta'eef, namoonni barbaadan osoo gatii isaan isin jalaa hin dabalin ajajadhaa isinin jedha. Obboleettii tiyya qaali, Rabbi sirraa haa jaalatu. Maashaallaa, haala kanaan waan bareedaa akkana kana maatii ofiitiif kennaa qopheessite jirti. Namni ofiif waan ta'e malee namni waan akkana haadhaa fi abbaa ofiitii qopheessu jalqabaaf akkanatti, nama haadhaaf ofii abbaa ofiitii qopheessu jalqabaaf namni kamuu hin qopheessa, garuu waan akkana gaarii nama qopheessu jalqabaaf si arge. Maashallaa, Rabbi sirraa jaalatu. Akkasiyyuu taate jechuudha. Itti xiqqaataa malee haadha fi abbaa kiyyaa kun gahaadha. Itti wanta silaa waan gaarii godheef, waan guddaa godheef gahaadha jettee hin beektu. Itti xiqqaataa, haadha fi abbaa kiyyaa kun itti xiqqaataa, kun gahaa fi miti jetti. Rabbi sirraa jaalatu, keessattuu ji'a Ramadaanaa keessa haadha fi abbaa ofii gammachiiste, Rabbi irraa jaalatu. Maashaallaa jedhee jiraan, hedduu jaaladhe, hedduu irraa gammadeera. Isinillee warroonni akkanatti maatii keessan gammachiisuu heddan rakkoo hin qabu, gara keenya kottaa isinin jedha. As biratti kinuutii hin fe'aa jirra jechuudha. Meeshaa furniture fe'utti eegallee jirra jechuudha. Amma asii baanee jirra, Shaashamannee keessaa bahaa jirra jechuudha. Akkuma isin argaa jirtan kinoo kinaati taappellaa Shaashamannee bira geenye. Haaluma kanaan ammallee taappellaa Dodolaa bira geenye, akkasuma deemaa jirra. Dodola katamaa seennee jirra. Asumaan Dodolaa keessaa baanee jirra. Baanee kinoo meeshaa mana guuraa jiran jechuudha. Maashaallah, daa'imatti si ilaala, Rabbi si haa guddisu. Uffata daa'ima isii dura viidiyoo kan keessa isin mul'iseera. Asitti ammoo itti uffisaa viidiyoo waraabeef jechuudha. Isii viidiyoo waraabee fi jennaan isiniifillee maaliif gadi hin dhiisne jedhee isiniif waraabee, namni hedduun baay'ee garramamanii ajaa'ibsiifatanii, sila dhokattee dhuftee uffata isii kana dhokattee dhuftee daa'ima qomati isii ilaalte moo akkamitti jedhanii, kinoo argatanii akkatti kolfu, namni muluun hin kolfaara. Ani garuu iyyuu sagalee namni woca baay'ee waan keessaruu fi sagalee silent irratti deebisee isiniif waraabaa jira. Kuni qamisii tokkoffaadha jechuudha. As biratti kinootii lammaffaalleen isinii waraabee jira jechuudha. Kunillee belloo lammaffaati. Maashallaa, hedduu bareeda jechuudha. Uffanni hunduyyuu akkumatti ta'eef isin garrama. Namni hunduyyuu garuuyyuu akkami akkana bitte jedhanii baay'ee nan amanne. Isiin kanatti himte, umrii daa'imaa qofa na himte, umrii daa'imaa qofaan haala kanaan akkana biteefi jira jechuudha. Baay'ee garramamte keessattuyyuu jechuudha. Tuuttaan fa'a akkatti ta'eef hedduu isin garramaa. Meeshaaleen as biraa kun illee meeshaa isiif bitee fi maashaallah, rabbi si haa guddisuu, daa'ima baay'ee xiqqishuu taatee fi akkasuma qaruutee jechuudha. Argitanii, kun sadaffaa isaati jechuudha, sadaffaadha. Yookaan hundaas numa mul'isaa jira. Kunillee akkasumatti ta'ee fi maashaallah, rabbi si haa guddisu, hin qaraati, maashaallah jedhanii jira. Daa'ima baay'ee xiqqishuudha, garuu qarummaan isii uffata adii kanneen jalaa adii kanneen fa'a na jalaa xuraaya as kennin qabadha naan jette. Wanta adii akka xuraa'u maaliif beeyti? Baay'ee nagarramtee asi kolfaan nu ajjeestee, baay'ee nu kolfisiisaa jirti. Daa'ima qaruutee wayiitillee maashaallah, rabbi si haa guddisu jedheeni jira. Uffanni illee hedduu irraa bareeda jechuudha, maashaallah, baay'ee irraa bareeda. Kinoo as biratti jechuudha, uffata kanneen na jalaa xuraayaa, soofaa irra arabamjis irra na jalaan godhinnaan jette jechuudha. Baay'ee nagarramte, anayyuu rabbi si haa guddisu jedheeni jira. Baay'ee natti toltee jirti. Mashallah, akkana fakkaata. Isinillee yoo maatii keessan akkana surprise godhuu barbaaddan gara keenya kottaa isiniin jedha. Uffannillee hedduu irraa bareedaa. As biratti gammaddee gammaddee tuttaa kana qallaan hin jaalanne, tuttaa kana argitanii harka keessa keettee akkatti kiisii keessa godhattee akkatti taphattu baay'ee natti tolte. As biratti jechuudha, baay'ee jaalattee jirti. Uffatuma hunda isaatu daa'ima qalbii daa'imaatii gammachuu hagana hin jedhamne qabdi jechuudha. Daa'imattiin tuni baay'ee gammaddee jirti, mashaallaadha. Isinillee maatii keessan akkana surprise godhaa isiniin jedha. As biratti rakabotiin isii kana jechuudha, siinillee kana rakabootii fi siinii walirra maachuudha. Namoonni barbaadan bitadhaa, ajajadhaa isiniin jedha. Mashaallaa, hiqaa hedduu qaba jechuudha. Feermuzii, akkasuma distii kaasiyoo, distii siraamikii, meeshaalee as bira jiru kanneen hundumaa meeshaalee fide keessaa hundaa isinii waraabee, garuu kan isinii hin waraabne algaa fi firaashiin alatti ala jira waan ta'eef sanneen lamaan isinii waraabne. Arbamlisiin zuuriyaa asiin haga asii gahee ka'ee gamana irratti haadhaa fi abbaan kan irra ta'an gamana irra jira. Ka gamanaa sana immoo irratti achi qabee isinii waraabuu hin dandeenye, xiqqoo na saalfachiisee. Namoonni as keessa jiran namoota gurguddaadha. TV standiin illee haala kanaan taa'ee jira. TV standiin televiziinii xiqqoo irratti xiqqaatee osoo televiziinii irra qayyaranii baay'ee guddaadha. Guddaa taatee qaraa lubbuutiyaa isa kanallee irra jijjiiru sin jedha. Masoobiilleen kinuuti. Meeshaaleen as bira daraaddarree jira jechuudha. Meeshaaleen isinitti hin mul'ifne, maggaarrajoota illee hin galchine, ganaa ogeessatu galcha. Akkasuma immoo firaashii algaatii fi algaalleen ol seenee hin jiru. Akkana fakkaata jechuudha. Maashaallaa, hedduu namatti tola, hedduu jaaladhe. Isinillee yoo jaalattan ajajadhaa isinin jedha. Maatii keessan akkana surprise godhaa. Maatiin hedduu gammadee, wanta akka osoo itti hin himin, wanta akka osoo hin beeksisiin, maashaallaa, surprise gootee. Buna, sukkaaraa, zayitii hundumtu isaatu timiraa kinuuti as bira jira jechuudha, meeshaan hundi isaayyuu. Maashaallaa, rabbi sirraa jaalatu. Amma gara du'aayitti daa'e. الله رب العالمين، الصلاة والسلام على سيد الأنبياء. بسم الله. ربي agartanii nu barisiisee, subii nu salaachisee, akkasuma nu dabarsee, zuurillee itti dabalchee nu salaachisee, waajibaa fi sunnaa isaa asiin nu gahee, akkasuma mallee agartanii nagaan agartanii keessummaa qalbiin teenna hin feene, ta rabbi fide qofa, ta nu hin eenne, ta eegumsa rabbii fide qofa waliin nu gahee, waan isaan muraasa deemaniif illee, waan nu deemnuuf illee, rabbiin agartanii walitti qabee wal nu barsiisee nu gammachiise. Kana mee maal jennaan? Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Mee ammallee itti deebi'a. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Ammallee itti nu sadeessa. Alhamdulillahi. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Alhamdulillah. Bismillahi. Mee agartanii keessumaa nu dhuftetan, agartanii keessummaa nagaa yaa rabbi nu godhe. Amin. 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 Warra du'aa hadhaa guyyaa kana agartanii ramadaana keessa garataa jiran keessa mata duree isaan nu godhi, yaa rabbi nu milkeessa. Amin. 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 Isiif agartanii jamaa isiillee, isiif maatii isiillee. Alaikum salaam wa rahmatullah. Kotta garaa si qaba. Akkama si qaba jimaamuti. Akkama si qaba. Isiif jamaa isiitii fi anaaf ali isii wajjin, muslima isii jaalatu wajjin, yaa rabbi nu milkeessa. Amin. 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 Waan isiin hojjette kana agartanii fi yaa rabbi nu baasi. Amin. Yaa rabbi nu baasi. Amin. Yaa rabbi nu baasi. Amin. Dalagaa hojjettu kana, dalagaa agartanii itti milkooftu, ka rabbi illee irraa jaalatu, ka namni illee irraa jaalatu, ka firri isii illee irraa jaalatuu fi ka agartanii. Namni bare ol dhufanii irraa jalatu yaa Rabbi nu godhi. Amiin. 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 Dalagaan gariin dalagaa gartanii namni jaalatu yaa Rabbi jidduutti jira gartanii kan nama Rabbi illee jaalatu yaa Rabbi nu godhi. Amiin. Yaa Rabbi nu godhi. Amiin. Yaa Rabbi nu godhi. Amiin. Waan isiin dalagattu kana keessa barakaa yaa Rabbi nu kaa'e. Amiin. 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 Qalbii agartanii nama fagoo jiru ka agartanii eessa biyya eessa jiru ka Awurooppaa jiru ka Eeshiyaa jiru ka Ameerikaa jiru ka agartanii kanneen jiru waliin kaleessitee agartanii firgootee takka goote agartanii qalbii isii gammachuun takka yaa Rabbi nu godhi. Amiin. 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 Ilma isii fakkaatu yaa Rabbi nu kenni. Amiin. Yaa Rabbi nu kenni. Amiin. Yaa Rabbi nu kenni. Amiin. Cattii isii fakkaatu yaa Rabbi nu kenni. Amiin. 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 Yoo agartanii harumtee raatte agartanii isiif jaarsa isiillee walitti yaa Rabbi nu urgeessi. Amiin. Yaa Rabbi nu urgeessi. Amiin. Yaa Rabbi nu urgeessi. Amiin. Warra waliin jannata yaa Rabbi nu godhi. Amiin. Yaa Rabbi nu godhi. Amiin. Yoo agartanii harumtee hin qabaanne nu hin beeknu agartanii ka isii fakkaatu akka isiitti agartanii tolu yaa Rabbi nu kenni. Amiin. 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 Gaflaa isiin qabdu kan asuma yaa Rabbi irraa dhabama yaa Rabbi. Amiin. Yaa Rabbi irraa nu kaasi. Amiin. Yaa Rabbi irraa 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 kaasi. Amiin. Sa'aatiin kun sa'aatii ijaabaadha. Sa'aatii agartee malaayikaan ganama gadi duudde gartanii ol deebitu gabrichi maal godhattee tuun immoo gartanii agartee gad dhuftee agartanii waan inni godhu dhageettu wal bira. Azaanni Rabbii kun amma reef ba'aa jira. Yaa Rabbi agartee si gaafanne agartanii qaamaa fi keessaa fi duuba isiillee yaa Rabbi nagaa nu godhi. Amiin. Yaa Rabbi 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 nu godhi. Amiin. Jamaa isin waliin hojjettu guutuu waliin milkii yaa Rabbi nu kenni. Amiin. Yaa Rabbi nu kenni. Amiin. Yaa Rabbi nu kenni. Amiin. Nullee gammanne agartanii malaayikaa irraa gammadu yaa Rabbi nu kenni. Amiin. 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 Bismillaahi amma agartanii mucattii tana agartanii hawwii tana agartanii waan isin hawwitu guutuu yaa Rabbi nu baasi. Amiin. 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 Waan isin dheebotte guutuu yaa Rabbi nu baasi. Amiin. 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 Waan agartanii agiraa irra dalagattu urga Rabbiin isii dhalachiisee dhalatte urga Rabbiin agartanii isii uumee arganne guyyaa tokko jedhannee illee hin beeknu guyyaa tokko agartanii waa jennee illee hin beeknu waan agartanii isiin fakkaanne irraa illee argineen irraa hin beeknu yaa Rabbi kiyya dabali yaa Rabbi nu kenni. Amiin. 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 Addunyaan tun hin guuttu yaa Rabbi guutu yaa Rabbi nu kenni. Amiin. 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 Addunyaa irraa deemanii jannata Rabbi yaa Rabbi nu kenni. Amiin. Yaa Rabbi nu kenni. Amiin. Yaa Rabbi nu kenni. Amiin. Waan isii jala hanqate Rabbii kiyya situ beekaa yaa Rabbi hawwiiti yaa Rabbi nu gammachiisi. Amiin. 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 Xiqqaa jetteen tuffattu gudda jettee agartanii irraan hin tartu laafan jettuun jaban jettuun Rabbi kiyya agartanii wal qixa jette akka allaalti. Yaa Rabbi kiyya agartanii wal qixa yaa Rabbi nu kenni. Amiin. Yaa Rabbi nu kenni. Amiin. Yaa Rabbi nu kenni. Amiin. Waan isiin baafte kana dachaa yaa Rabbi bakka buusi. Amiin. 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 Rabbi kiyya si kadhanne yaa Rabbi bakka buusi. Amiin. Yaa Rabbi bakka buusi. Amiin. Agartee bakkuma agartanii isiin bakka buuftee argatte yaa Rabbi kiyya. Amiin. Namni agartanii eessumaa fuute jedhee agartanii itti hawwu yaa Rabbi nu fedhe. Amiin. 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 Biyya sanillee agartanii qilleensaa fi agartanii adeemsaa fi deemsaa fi nyaataaf iddoo biyya sanillee agartanii qaama isiitiin wal ta'uu yaa Rabbi nu fedhe. Amiin. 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 Jamaa isii fakkaatu wajjin yaa Rabbi nu fedhe. Amiin. Yaa Rabbi nu kenni. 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 Amiin. Rabbi kiyya agartanii gammachuun taatee ta keessaa ta garaa keessaa waan nu gammanneef waan nu taane illee agartanii situ beeka. Rabbi kiyya agartanii dingatuma ramadaana kana keessa oduu as keessaa hin baane isiin gammaddee waan addaa arguu yaa Rabbi nu dhageessisi. Amiin. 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 Yaa Rabbi dhageetti qofa miti akkuma agartanii waan kana gurraan dhageennee ijaan arginetti Rabbi kiyya agartanii gurraan dhageettee ijaan arguu isii yaa Rabbi nu fedhe. Amiin. Yaa Rabbi nu fedhe. Amiin. Yaa Rabbi nu fedhe. Amiin. Jidduu isiitti jidduu mucattii tanaallee nagaa yaa Rabbi nu godhe. Amiin. Yaa Rabbi nu godhe. Amiin. Yaa Rabbi nu godhe. Amiin. Warra walirraa milkaa'ee agartanii addunyaa tanaa fi jannatti illee waliin jiraatee borullee jannatti waliin ka'u yaa Rabbi nu godhe. Amiin. Yaa Rabbi nu godhe. Amiin. Yaa Rabbi nu godhe. Amiin. Namni du'aayii godhu baay'eedha. Inshaa Allahu agartanii ishee Mahmudillee kaleessallee agartanii nama daa'imattillee guddisee asiin baase. Amma saalii isiiti. Ammallee Rabbi wayitu agartanii fuudhee fidee amma isaallee hin jiranii. Du'aayii agartanii jamaa dhufe kanaaf isinillee agartee nu haa godhanii isaallee nama karaa deemu walitti qabaadhaan namni agartanii du'aayii mataa walitti qabee haa godhu. Kan namni waamee irra agartanii kan rabbi agartanii nama waamee bakka fidetu caala. Dalagaan nama bakka hin geettu ta rabbiittu bakka ga'a. Amma agartee akkanumaan gara isaanii dabarsaa. Wassalaamu alaikum warahmatullaahi wabarakaatuh. Waalaikum salaam warahmatullahi wabarakatuh. Addaan makkaa godhanii. Mataan waa hidhan. Ani mataa hidhaa jedha. Yoo godha kaabbama. Amiin. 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 Yaa Rabbii kiyya ta'e nu jira. Yaa Rabbi bira nu jira. Amiin. Yaa Rabbi ijoollee amma nuuf fidde kanallee yaa muraasa yaa Rabbi nu ga'ee. Amiin. Yaa Rabbi nu ga'ee. Amiin. Hadaraan kun ulfaataa hadaraa jechuun waan guddaadha. Warra hadaraan biratti baduu miti warra hadaraan seera ta'uu Rabbi haa godhu. Amiin. Yaa Rabbi haa godhu. Amiin. Rabbi duraa duuba ishee haa godhu. Amiin. Rabbi haa godhu. Amiin. Rabbi yaada muraasa ni haa godhu. Amiin. Rabbi yaada muraasa ni haa godhu. Amiin. Yaa Rabbi haa godhu. Amiin. Maal goona? بسم الله والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. أولا ربي نجايا fayyaa irratti sa'a kanaan nu ga'e faaruun rabbiiti. Alhamdulillahi rabbil Alhamdulillahi rabbil alamin. Alhamdulillahi rabbil alamin. Alhamdulillahi rabbil alamin. Waan guddaa argitee ka amaanaa geessullee ka amaanaa kana fudhatullee gammachuu irratti rabbiin wali qabee akka hamilameen akka yaaddameen wanni kun bakka ga'uun faaruun rabbiiti. Alhamdulillahi. Alhamdulillahi rabbil alamin. Adda odoo wantichi amaanaa abbaan itti kennate sun adda guyyaa har'aa waan kanarraa argitanii wanna ta'u taate nama meeqatu as keessa zaalima kenname kan beekne as keessatti seenee wanna haakiraa fi dhaban odoo waa karaa rakkatanii odoo isiin fayyaa dhabde na nyaatti maal taati nyaatte nu akkanuma jenna kawaanii isii aqiidaa isii ka beeku rabbi kuun abbaa beeka kanaaf ka odoo kana maraayyuu hin godhin rabbi akkuma manaa bahanii waan kana meeshaa kanallee nama kanallee kaas geesse fadiilummaa ifiitiin faaruun kan rabbiiti. Alhamdulillahi rabbil alamin. Alhamdulillahi. Alhamdulillahi rabbil alamin. Alhamdulillahi. Kanarratti dabalee kan insha Allah du'aa abbaan abbaa jabduullee godhanii jiranii ani wanni jedhu namni zamana boodaa kana keessa amaanaa bakkaan ga'u nama tokko tokko nama muraasa. Kanaaf argitee osoo dalagaayyuu ta'u waa irraa shasharafee waan argitee akka jedhame sanitti osoo hin taane akka ofii fedhetti akka yaa isaa malutti amaanaa bakkaan ga'aa jira. Amaanaa sanuu akka itti kennameen namni bakka geessu muraasa. Kanaaf mucattii tana insha Allah mucattii nullee irraa jaalanne galateeffanne rabbi isii galateeffatu rabbi nu haa godhu. Amiin. Walumaan keessummaa teenya rabbi akkas nu haa godhu. Amiin. Rabbi akka inni haa godhu. Amiin. Nama amaanaa banii Aadam kana geessitee ati amaanaa banii Aadam geessite jedhee rabbi jannata jazaa kennuuf rabbi nu haa godhu. Amiin. Bismillaahi rabbi akka inni nu haa godhu. Amiin. Du'aayii guddoo godhu. Ayyoo duratti abbaan hawwaa yoo heerumtee jiraate jaarsa isii wajjin walitti taa'uu geessu. Yoo heerumuu baatte mucaa bareeda ka addunyaa ka akiratti illee wal jaalatanii waliin jannata dhaalan jedhu isa biyyattii ofiitti jaarsa akkana godhaa laale nama na kolfisiisa. Adaa'imni isaa isii Biyyattii kana godhee. Akkuma amma isaan jedhan sanitti ka insha Allah yoo heerumte jaarsa isiitiin ka wal beekanii waliin gammadanii akiratti illee waliin gammadan rabbi nu haa godhu. Amiin. Bismillaahi rabbi nu haa godhu. Amiin. Yoo heerumuu baatte mucaa bareeda ka mataa isii keessa ka mataa isaa keessa isii maleen hin jirre ka isii isa keessa illee isii maleen hin jirre mucaa akkasii rabbi itti nu haa kennu. Amiin. Mucaa waliin jannata rabbi dhalan rabbi itti nu haa kennu. Amiin. Bismillaahi kadhanne amaanaa tana argitee rabbi isii irraa haa jaalatu. Amiin. Amaanaa bakkaan geette amaanaa tana rabbi isii irraa haa jaalatu. Amiin. Addunyatti illee rabbi anaaf jedhee addunyaa jaalatamtu addunyaa argitee isii kaddamtu rabbi itti nu haa kennu. Amiin. Bismillaahi rabbi itti nu haa kennu. Amiin. Rabbi itti nu haa kennu. Amiin. Akkasuma kaanitti achi deebinaa sa'aatiin sa'aatiin ijaabaadha sa'a asraatii amma masgiida bira jedhee isiin achi duratti du'aa nu gootanii nu biraan bayinaa jettee jennaan abbaan waatiif illee ol hin deebi'u jecha san akka namni kun nama du'aa itti hajamu ta'uu hin oolu jedhee ol deebi'u. Kanatu qalbii keessa na dee'e malee achiin silaa ajaa fidhadhee masgiida bira godhe. Bismillah yaa Rabbi si kadhanne ajaa tana yaa Rabbi. Nama kanallee anaaf jedhi, yoo as keessatti waa jalaallee hanqatanii jiraatan, yoo waallee isiillee wanna jettee jiraatte, nu dhiisii fi jazaa isii jannata yaa Rabbi nu godhi. Yaa Rabbi nu godhi. Borullee argitee nama amaanaa geessee si bira jaalatamu yaa Rabbi nu godhi. Yaa Rabbi nu godhi. Uf durallee mucattii argitee tikfamtuu kabajamtuu isaan lachuu yaa Rabbi nu godhi. Yaa Rabbi nu godhi. Bismillah, akkasuma hawwaa teennallee hawwii isii yaa Rabbi nu godhi. Hawwii isii yaa Rabbi nu godhi. Addunyatti illee yaa Rabbi nu godhi. Akhiratti illee yaa Rabbi nu godhi. Yaa Rabbi nu godhi. Haadha abbaa ofii gammachiifte, bismillah, addunyaa akhiratti illee yaa Rabbi nu gammachiifte. Yaa Rabbi nu gammachiifte. Yaa Rabbi nu gammachiifte. Yaa Rabbi nu gammachiifte. Ilma isii olii, intala isii olii ka argitee aqlii, rizqii, waa hundaanuu hikmaan isii olii duyda isii irraa yaa Rabbi nu baasi. Yaa Rabbi nu baasi. Yaa Rabbi nu baasi. Yaa Rabbi nu baasi. Ta faashinaatii miti, ta faasiqaatii miti, ta caalimaa argitee yaa Rabbi nu baasi. Ta aqilaa yaa Rabbi nu baasi. Yaa Rabbi nu baasi. Addunyaa tanallee argitee ta nama jala argitee umrii dheeraa dalagattuu miti. Addunyaa nu ta argitee wal daladdee isii kaddamtu yaa Rabbi itti nu kenni. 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 Mucattii gammaddee argitee mana ofii keessatti teessee raahaa gootee addunyaan isii gammadde kaddamtu yaa Rabbi nu kenni. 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 Haadha hawwaa tanallee argitee odoo jirtu dhala ofiititti mana ofii keessatti gammadde, gammachuu kana beektee ni'matun min indillaahi jettee, ni'maan kun ka Rabbi naa kenne jettee faaruu Rabbi galfattee du'aayii daa'ima ofiitii gootu yaa Rabbi nu godhi. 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 Abbaan hawwaa qaraa maraayyuu wanna jedha akkasii ka isaan maraayyuu hin beekanii, xiqqoo hawwaa teenna bakka abbaa makkaa kanaan laallee sanillee ka beektee waan sanillee dhixxee gammachiiftullee yaa Rabbi nu godhi. Yaa Rabbi nu godhi. Yaa Rabbi nu godhi. Lubbuu hin laalle, maa silkii nu dubbisuu didde jennee hin laallaa, nu silkii fa'aa nama laalla malee waan biraatii miti. Akkasii ka insha Allah an kanallee baay'ee afaaniin jedha malee galatti illee hin jedhu. Akkasii insha Allah mucattii teenya tikfamtuu argitee amaanaa tana geessittee dhufte tana itti deebine, mucattii tana yaa Rabbi nu gammachiisi. Gurbaa kanallee yaa Rabbi walumaan nu gammachiisi. Yaa Rabbi nu gammachiisi. Yaa Rabbi nu gammachiisi. Yaa Rabbi nu gammachiisi. Yoo obboleessallee taate, yoo jaarsaa jaartiillee taate akkasitti hin baranne, yaa Rabbi hajaa jara tanaa yaa Rabbi nu gahi. Yaa Rabbi nu gahi. Keessummaa ulfaattu, keessummaa kabajamtu, keessummaa amaanaa geessite, amaanaa addunyaa akiratti illee bismillaahi waan isaan tiksu bismillaahi yaa Rabbi nu kenni. Yaa Rabbi nu godhi. Yaa Rabbi nu godhi. Yaa Rabbi nu godhi. Amaanaa nama dachiin baatte kana nama dachiin argitee baattu yaa Rabbi nu godhi. Yaa Rabbi nu godhi. Yaa Rabbi nu godhi. Wa sallallahu ala nabiyyina Muhammad. وعلى آل محمد كما صلى إن شاء الله. ربي سحاب بركة بركة ولي ربي سعدين. قدتنا قدتنا بركة ربي ولي سنادين. Amiin. Amiin. دبلي ربي سنياكين. Amiin. Amiin. دبلي ربي سنياكين، دبلي ربي سنياكين، عمري ديرت ربي سنياكين. Ilma rizqii qabu, ilma ilmii qabu, ilma argite addunyaan garaatti hidhattu mucattiin duyda keetii Rabbi haa baasu. الله ربي عماتي ربي بركة قبل أنا Addunyaa tanallee Rabbi أحكي يا متان في مواقف. Gaflaa qabatte. قبل. Insha Allah keessaa tuuxamu. إن شاء الله. bishaan kennaaf.